kan barbaade ajaju garuu pheenxee ta'e miti. Amma waa'ee isaa osoo hin taane Abbo ati pheenxeedha akkamiin jettan salphattu eenyu ta'e isiin jedhe amanuudhaaf ajaja barbaada. haadha manaa kee akka nimee nagaan isii gaafadha. Haadha manaa koo maatti goota. Daa'ima akka neeyye rabbi haa guddisu. Ijoolluma nu duraan coophin. Akkam jedhin? Akkam? Akkam jedhin? Eenyu maqaan kee? Akkam? Moonee jedhu. Moone. Moone. Mooyi jiraadhu obbo. Abbaa keetillee mooyi. Biyya lafaa kana mooyati. Ameen jedhu. Guddadhu. Guddadhu. Ameen jedhu. Ameen. Akkasi. Nu duraan coophin mucaan kun islaamarra dhalate. Masha Allah. Kuni keenya bar. Pheenxee dhalche. Wayi cuuphame? Hin cuuphame? Cuuphame jedhe. Cuuphame? Cuuphame ganaa cuuphama malee. Eegaa islaama hanqa cuuphtutti islaama ganaadha. Hanqa gartee waggaa 15 ga'e islaama mucaan. Islaama keessatti hin dhalanne kiristaana keessatti dhalanne. Waan falee dhalatu uumamaan namni dhalatu hundi gartee waaqayyoo tokkichachuun masakamuu irratti dhalata. Isintu guyyaa keessa ganaa cuuphee bishaaniin baxabbatu deema malee mucaan cuuphina. Wanta kan qabu mucaani. Mucaan kun yoo har'a du'e jireenya bara baraa ni argatamu hin argatu. Mucaan maal beekti waaqayyotu isa beeka malee mucaan maal beekti. Yoon jedhe amma yoo du'e mucaan kan kee kun umrii haa dheeratu daa'imni waggaa takkaa 2 ji'a takkaa 7 takkaa waggaa 3 4 5 7 8 10 yoo du'e jireenya bara baraa argatamu hin argatu. Cubbuu maalii hojjetee daa'imti kun? Een qabu kaa cubbuu kanaafuu maaf cuubtan mucaa waan cubbuu hin qabne. Maaliif cuubtan? Erga guddatee booddee immoo yaa'u tarii waan amma hin qabu cubbu haa guddatu. Maaf cubbuun qabu bishaan keessa buustan amma shaawaroma dhiixaniif hin dhiistanii. Meenaa waanuma daa'ima kee kana karoora godha maaliif cuubtan daa'imni mucaan gartee gaarii fi hamtuu saddaan beeku cubbuus hin qabu. Yesuus hin beeku. Yohaannis keessa dhaqee dubbifa wangeela harkaa qabdaati. Hin beeku. Mucaan kun jireenya bara baraa yoo amma gartee daa'imta keetirratti hin jedhu kan namaa tokko daa'imnummaan akka daa'ima waggaa mucaa. Yohaannis keessa dhaqee macaafa harkaa qabdee Yohaannis keessa dhaqee dubbisi. Maaliin dubbisa? Yohaannis keessa dhaqee dubbifadhu. Yohaannis meeqaffa? Yohaannis cuuphaa maali? Yesuus kan Yesuus hin cuuphe moo? Yesuus daa'ima cuuphee duba? Daa'ima cuuphee Yesuus. Bartoota hundumaa cuuphatii duuka buutu gogodhaa jira macaafa qulqulluu ta'a. Barattoonni isaa gurguddoodha bar ijoollee miti. Barattoota kan isa duukaa bu'ee hundumtuu Yesuus daa'ima cuuphee beeka? Kan isa duukaa bu'ee hundumtuu bartoota isaati. Daa'ima san yoo ammoo bishaan keessa yoo daa'imni san achitti bishaan san keessatti ajjeefame eenyu cubbuu eenyutti gaafatama? Maal keessatti affanii ol kaa'aa tura? Bishaan keessa warreen mucaan yoo achitti ukkaamamee du'e eenyutti gaafatama? Si. Daa'imni cubbuun qabu daa'imni islaam mucaa kanan tuqin sin jedhe. Yookiin sagandii lama yookiin sagandii tokko. Hanqasuma keessattuu yoo du'e hin beektan carraa waaqayyoo hin beekan hin geessan iddoo bishaanii mucaa. Mucaan nagaa qulqulluu ta'e dhalate. Yoo du'es gororruutiin jedhee nama ajjeesaa bara. Kanaafuu tuqin akkasumatti nagaa ta'u amma waan siin jedhu ayyee tole. Yesuus siif maali? Moona. Kilo darbii laali kaa. Qoyme. Darbii laali. Himmoona jedhe himmoona biyya lafaa himmoone seexaanas moone macalaggoone irra ejjanna jedhe. Haasa'e. Waan jedhe. Barsiisaa wallahi akkasi kun wallahi gara nama nyaata isaa maatii isaa waa si barsiisame wangeela si barsiisu. Eeshi na barsiisi dhiiroo. Wangeela of biraa hin qabdaa? Min qaba maabiraatiin ni lafa deema malee xiqqoo. Maabiraatii si yaadee bisubbo dukkana keessa hin taa'ine. Roobaa jedhamu bira. Aroobu. Waan jedhe Yesuus Kiristoos akkana jedha wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 40 irratti ani dhugicha isaan waaqayyo irraa dhageessanitti meeraa isin garuu ana nama akkasii ajjeesuu barbaaddu Abrahaam akka kana hin hojjennee jedha. Yesuus Kiristoos ani namaa jedha ani naman taate akka inni nama ta'e. Yesuus Kiristoos namarraa dhalate foon uffatee dhalate maaliif akkasitti dhalateetti fakkaata?
Maa dhalate? Ati maaliif dhalatte nama taate? Oi kana dhaggeeffadhu gaa'e. Yaayyoo. Wallaahi miskiin. Ayyee. Yeah. Ayyee maaf nama ta'e dhalate? Afaan takkitti dubbannaa miti. Takka. Sababiin inni akkas ta'e dhalateef Addaamii fi Yohaaniif kakuu galeera moo galle? Eenyu kakuu galeef? Eenyuuf gale? Eenyuuf gale? Eenyuuf gale? Addaamii fi Yohaaniif kakuu gale moo galle? Kakuu akkam jettu? Kakuu maal jettu jedhe? Yeroo waaqni Addaamii fi Yohaan iddoo kannata yookiin maaltu waan Addaamii fi Yesuus waliif fide anni kiyya? Oi ka sin asradda afane dhaggeeffadhu. Ayyee. Gannat keessatti yeroo Addaamii fi Yohaan ol kaa'e boofni Addaamii fi Yohaan dogoggorsite moo dogoggorsite hin jirtu? Akka wangeelaatti. Akka wangeelaatti dubbachaa irraa bitire? Bofa kam? Bofa lafarra deemu kana? Bofa diimaa ta'e bofa jira bofa diimaa ta'e gurraacha ta'e hin beekan. Bofuma lafarra deemu kana? Amma falamiidha walde. Bofuma kana lafarra munyuqu kana. Oh, achitti bofaa. Waan biraatiin hin beekne. Okay, bofaa. In dubbata bofni? Jedha macaafa qulqulluu naa dubbistee miti ati macaafa naa dubbistee miti waan macaafa. Bofa dubbatu akka argitee beektaa? Si. Ajaa'iba rabbi. Hayyee itti fufee iyyee bofni iyyee dogoggorsiise iyyee. Inni gannat keessa deebi'ee dhabeera moo namni Addaamii fi Yohaan boodaa ol kaasanii dhabee moo namni waaqni deebi'ee. Jireenya bara bara iddoo edenuma asii kana biyya turra wanni kana Iraan kana jirti ayyee achi keessaa gadi ba'e ayyee gadi bu'e gabbu'e lafuma tana. Ayyee haa akka fudhattetti fudhadhu. Ayyee. Sana booddee yeroo Addaam jedhee yaamaa turetti Addaam dhokatee hin turre sana booddee maal jedheeni ilmoo titirraa dhaladheen deebi'ee dhufee si fayyisa jedheeniira. Ilmoo isaatirraa deebi'ee dhalachuun isaa immoo Iyyasuusidha. Kanaaf nama ta'ee dhalate malee waan biraati. Eenyutu dhalate? Waaqayyoo dhalate moo namumaa dhalate? Waaquma deebi'ee nama ta'ee dhalate. Waaqayyoo hin dhalataa? Hin dhalataa. Hin dhalataa. Abboo waan fedhe agalu ansiin qaba. Waaqayyoo hin geeddarama. Waaqayyoo nama ni ta'a. Hin jijjiirama. Waaqayyoo dhiira ni ta'a. Hin dhalataa. Qaama saalaatiin waaqayyoo. Abbu. Hayyee guutuu kaa. Akkamitti akkasii haasoo barbaada? Okay, waan siin jedhame waan si gaafadha. Maariyaam waaqa deesse moo nama deesse? Yaa? Maariyaam ni beektaami? Iyyasuus hin deesse isheen. Nama deesse moo waaqa deesse hin jedhe? Iyyasuus hin deesse. Iyyasuus waaqa moo waaqaa miti? Waaqa. Waaqa deesseemi Maariyaam? Waaqa ilmaa waaqa abbaa jennee beekna waan biraatti hin beeknu immoo. Ansa siin jenne. Maariyaam Yesuus deessee mi? Yesuus waaqaami siif? Maariyaam waaqa deesse jedhime? Maariyaam waaqa nu deesse jedhime? Maariyaam waaqa nu deesse. Ameen. Ameen. Waaqayyoo kan kee jechuudha. Dubartii tokko nus gadaamessa Maariyamaa keessa ji'a 9 taa'e waaqayyoon kee dhalate jechuudha. Gadaamessa laguu dubartii akkuma daa'imni kee garaa keessa taa'etti taa'ee quufee haadha gartee achi keessaa laguu san nyaatee akkasii dhalate. Eessaan dhalate waaqayyoon kan kee? Namni eessan dhalata? Qaama saalaatiin. Qaama saalaatiin dhalate innis. Achiin dhalate waaqayyoon guddaan kun. Achumaan dhalate. Fudhattoos fudhachuu baattus achumaan dhalate. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akkuma daa'imni kee dhalate. Akkasumatti dhalate. Waaqayyo bantiiwwan waaqaaf lafaatuun fuutuu jedhaati. Akkamitti qaamni saalaa sana xiqqaan sana fuudhe? Gadaamessaan dubartii sana. Maariyaam kana Yesuus hin deesse gudeedamteeti mati bara hafuura qulqulluudhaan ol fuudhee. Hin gudeedamte jennee bar beekee bar. Gaafa waaqayyoon kan kee ji'a 9 gadaamessaa Maariyamaa keessa jiru. Maariyamaan waaqni si eessa jira?
Gaafa waaqayyoon kan kee ji'a sagal gadaameessaa Maryamaa keessa jiru hangan dhalateenitti Maryam waaqa qabdi moo hin qabdu ture? Waaqa qabaannaan ofir qulqulluun ulfooftee. Waan jedhe yes waaqayyoon kan kee kan dhalate Maryam gadaameessaa isa keessa ji'a sagal tureemi? Yesuustu ture malee waaqaa miti. Waaqa abbaati miti kan waaqa abbaati miti. In kolfinaan in kolfu. Waaqa kan deesse amma waaqa nu deesse hin jenne waa'ee kolfaati miti kana naasaa. La sitti kofale waan jedhe yaa guutuu ko ammuma deeqaa muraasa dura waaqa nuuf deessee naan jette qaama saalaatiin miti. Yesuustu garaa Maaramii keessa kan ture Yesuusidha malee. Garaa Maryam keessa kan ture kun waaqa mitiimi. Waaqa abbaati miti waaqa ilmaa. Okay irratti amma garaa Maryam keessa kan ture waaqa moo nama? Garaa gadaameessaa Maryam keessa kan ture waaqa moo nama? Yesuustu ture. Yesuus kun nama moo waaqa? Waaqa nama ta'ee dhalatu malee waaqa. Kanaafuu gadaameessaa Maryamaa keessa kan ture waaqaami? Goobas irran deebiin waaqa naan jette waaqayyoon Maryam eessa ture gaafa waaqayyoon kan kee gadaameessaa isii keessa jiru? Waaqni abbaa iddoo masaa qabatee ture waaqa ilmaatu garaa gadaameessa Maariyaam keessa ture. Oo Maryam waaqa ilma deesse malee waaqa abbaan deenye miti. Goobas waaqa kamtu ergamaa waaqayyoo gara Maryamaa erge waaqa ilma moo waaqa abbaa? Waaqa abbaa. Waaqa kamtu fannoo irratti du'e? Waaqa ilmaadha. Waaqa ilma waaqayyo ni du'a? Waaqni ni du'a? Waaqni du'a? Waaqni abbaa iddoo masaa qabatee jira garuu jaalala nu barsiisuuf jedhee. Waaqni abbaan hin du'umi? Waaqni abbaa hin du'u dhaggeeffadhu gaa waan sitti himaa. Na jala hin deemin na dhaggeeffadhu. Si duukaan deema jes cinaa. Ayyee. Aishi. Waaqni ilmaa kan inni du'e biyya lafaatirra erga deemee barsiisaa ture booddee waa'ee waaqa abbaa erga barsiise hojii isaa erga hojjete booddee sababii Yihuudoonni irratti kaan yookiin immoo hojii isaa jibbaniif laal akkamitti nu caalee nutis akkuma isaatitti dhalannee akkuma isaatti foon uffannee deemaa jirra silaa namni kun akkamitti nu caalee hojii dinqii akkasii hojjechaa jira jedhanii irratti kaa'anii waan isa miidhaniif inni fannifame. Inni fannifamuun isaa immoo sababii biraa yookiin immoo cubbuu ofirraa qabaatee yookiin uummata sana ofirraa dhorkuu dadhabeeti miti. Cubbuu keenya nurraa dhiquu yookiin immoo jaalala gad deebisanii jiraachuu waan akkasii akka ta'uuf nu barsiise malee waan biraatiif miti. Ati amma gartee akka guutuutti waaqa Maryama irraa dhalate waaqessita moo waaqan dhalatiin waaqessita? Nuyi. Ati. Waaqa abbaa, waaqa ilmaa, waaqa hafuura qulqulluu sadan waaqa tokkichaa waaqessaa. Waaqni tokko hin dhalanne tokko hin dhalateemi? Maali? Waaqayyoon tokko waaqni tokko ni dhalatee tokko hin dhalanneemi? Jedhi kaa. Miti jedhi. Inis tokkuma qonqama gargar malee. Jedhi ayyee. Waaqayyoon abbaan hin dhalannee miti Maryamarraa? Waaqayyo ilmaa sii dhalateemi? Waaqayyoon ilmi dhalate kun waaqayyo abbaaf sagadaami? Waaqayyoon waaqni ilmaa kun waaqayyo ilmaa kun abbaaf sagada moo sagadu? Waaqayyo ilmaa. Waaqayyoon ilmaa kun sagada moo sagadu? Waaqayyo ilmaa waaqayyo abbaa ajaje hundumaa guutummaa isaatti hojjeta. Waaqayyoon ilmaa kun abbaadhaaf hin sagadaa miti? Ajaja fudhatee hojjeta. Ajaja fudhatee hojjeta. Ati waaqayyoo dhalate kana waaqessita moo waaqayyoon dhalatini? Ani moo? Isa Yesuus Kiristoos gad nu ergee cubbuu keenyaaf akka inni fannifamu taasise sagada. Ilmaaf hin sagadduu miti waaqayyo ilmaaf?
inni ilmaaf hin saganne immoo abbaan beeku jedha. Karaa abbaa deemuun immoo karaa ilmaati malee. Ati ilmaaf hin sagaddamoo sagaddu didde ilmaaf hin sagaddamoo sagaddu ati. Nin sagada maafan hin sagadu. Oh ilmi noo eenyuuf sagada? Yaa. Ilmi noo eenyuuf sagada? Ilmaaf sagada? Abbaaf sagada. Maaf abbaadhaaf hin saganne maaliif ilma faalleessitaati? Yaa. Maaf ilma faalleessitaati? Lachiifuu bakka tokkotti saganna. Yesuus eenyuuf sagaduu ture? Iyesuus Kiristoos jennee waaqessina malee Iyesuus qofaatti maqaa isaan nuuf. Yesuus eenyu jedhee waaqessa? Yaa. Iyesuus eenyu jedhee waaqessa? Akka inni itti waaqessu immoo hin beeku gaa hin barreeffamne. Okay, si barsiisa jee macaaf barreeffamee jira. Si barsiisa maan si dubbisa. Luqaas. Si dubbisa. Luqaas boqonnaa 10 lakkoofsa karaan si dubbisa. Okay. Oi, waa'ee kadhata. Rakkanne bo. Maqaa isaa waaqa dhalate tokkoof kan dhalanne nu dhufeerra. Maa dadhabde bo? Daa'ima Lachuu bakka tokko fedhe yaa ustaas. Gaara Wallahi lazim kufriin tun yaa jara keenya taphan seenaa yaa jara keenya. Okay. In kolfina malee gargaarama nyaata. Wallahi. No, akka malee nama goote guyyaa nama boojjiftu jira. Yaa rabbi keenya. Yesuus okay, ulat akkara kunooti. Akkana ayye. Akkana jedha. Aishi. Saan hin geenye araftu daa'imnis yookaan haati manaasi. Okay. Akka jedhu waa'ee kadhata barsiisu Yesuus jedha. Yesuus iddoo tokkotti in kadhata ture jedha. In kadhata ture. Eenyu kadhata Yesuus? Abbaa isaa kadhata. Abbaa kadhata. Ati eenyu kadhatta? Lachuu isaaniin kadhadha. Maaf faalleessita Yesuus hin ati? Maaliif Yesuus hin faalleessita? Namni ilma hin beekne abbaan beeku jira gama caafa qulqulluu. Yesuus eenyeroo Yesuus si barsiisuudhaaf eenyuun kadhachuu ture Yesuus? Abbu waa si gaafadhu. Ati eenyu isa kadhateefta? Abbaa Waaqayyo isa Abrahaam kan Yesuus kan eenyu kan Waaqayyo abbaa qofa. Okay. Dogoggora musirri. Muhammad nama ilmaa miti nama akkuma Abrahaam akkuma Museet akkuma Yesuus. Nabi Muhammad itti ma waaqessu ture. Hin waaqessu Muhammad hin waaqessu yoomii waaqessan sin jedhe hin waaqessinu. Waaqessinu? Hin waaqessinu yaa. Eenyudha? Maal waaqessaa ture? Ergamaadha inni ani Waaqayyo tokkicha sanii waaqessa. Nabi Muhammad hin waaqessitu jechuudha. Laa hin waaqessu nama Yesuus maaliif akkuma Abrahaam akkamitti hin waaqessu maaliif hin waaqessu nama akka kiyyaa ta'e maaliif hin waaqessa nama dhiira akkamitti waaqessa sheemuyyuu hin saalfadhu. Yesuus akkana jedhe Yesuus iddoo tokkotti hin kadhata ture. Kadhannaa isaa erga dhaabee booddee barattoota isaa keessaa tokko yaa gooftaa Yohaannis bartoota isaa akkuma barsiise kadhachuu nu barsiisi jedheen. Maal jedheen? Eega kadhachuu nu barsiisi jedheen eega sirna. Okay, ayya. Yesuus waan barnoota barsiisu gaafii gaafate kana deebisuu qabu moo qabu Yesuus? Gaafii isa gaafate kana deebisaa barattoota isaatti deebisuu qabu moo qabu? Deebisuu fi qaba malee abbaa biraa fudhate. Okay, dhaggeeffadhu akkana jedhan Yesuus hin gaafate gartee isa akkuma gartee barsiisee kadhachuu nu barsiisii jedheen jennaan Yesuus gartee kana irratti inni yommuu kadhattan akka kanatti fufee jirutti kadhadhaa jedheen dhaggeeffadhu waan jedheen. Yaa abbaa yaa isa waaqarra jirtu abbaa keenya maqaan kee haa qulqullaa'u mootummaan kan kee haa dhufu jaalalli kan kee waaqarratti haa ta'u akkasuma immoo lafa irratti haa ta'u soora har'aa fi boru nuuf kenni cubbuu keenyaas nuuf dhiisi. Dhaggeeffadhu Yesuus Kiristoos yaa isa waaqayyo yaa abbaa kee na kadhadhaa jedhemo ka cubbuus namaa dhiisu abbaadha yaa abbaa cubbuu nu dhiisi jedhaa kadhadhaa jedhemo ana kadhadhaa jedhe Yesuus cubbuu akkaan isin dhiisu. Waan dubbisu jiru kun nama keessaa afaan Oromooti irra si deebi'u. Cubbuu keenya nu dhiisi kan jennuun Yesuus ni himate waaqaraan ni himate. No akkas Yesuus waan takka namaa dhiisuu hin danda'u. Yesuus waan takka namaa dhiisuu hin danda'u.
Nuti yaa waaqayyo cubbuu keenya nuudis jenna malee yaa Yesuus hin cubbuu jedhin keenya nuudis. Yesuus okay yeroo kadhattan Yesuus na kadhadhaa jedhe moo waaqayyo abbaa isa waaqarra jiru sana kadhadhaa jedhe abbaa keenya. Karaa ilmaa malee karaa abbaa dhaquun hin danda'amu jedhama. Aboo san hin dinne karaa Museetii malee gara abbaan dhaqan gara Abrahaam malee gara abbaan waan siin jedhe Yesuus barattoota isaa yeroo barsiisu abbaa isa keenya abbaa keenya isa waaqarra jiru kadhadhaa jedhe moo ana kadhadhaa jedheen jedhe guutu. Eeshi waan akkasitti hima. Hayyanatti himi. Mana namaa yeroo dhaqxu akkuma dhaqxeen abbaa gadi waamtamoo ilmaan deema abbaa keenyaa waami jettaan. Kanuma arguun yoo abbaan arge yoo abbaa arge abbumaan dubbisa. Egaa yoo abbaan ala hin jiraanne ta'e karaa ilma isaa gara abbaa dhaqxamoo kallattumaan yaa abbaa beluu kootu jetteetti isa waamta. Karaa ollaatiinis dhaquun hin danda'amana. No balbala namichaa gaafa dhaqxee anka akkaatus siin jedhe. Balbalaan rukuta kanuma na dhufeen dubbisa ka. Abbaa keen barbaada jettaan immoo sin barbaada jettaan namichaan. Yoo daa'imni dhufee narraa bane abbaa kan keetiin barbaadaan jedhaan. Yoo abbaan dhufe abbaa wargadhe. Inni macarrashaan isa kanaadha laal. Badii maal? Karaa ilmaa karaa abbaatti iyyaatu malee. Okay abbaan hin dhaga'u namaaf. Abbaan hin dhaga'u. Maaf hin dhageenye yoo amma gara Yesuus malee hin dhaga'u. Balbala namaa gaafa onka akkaatu ammas taanaan otuma laal bara dhumaati irratti ergamoota sitti gadi ba'a moo kallattuma abbaan sitti gadi ba'a yookiin abbaan nama tokkottu hin ba'u abbaan takkaatu mul'atee hin beeku obboleessoo. Garuma gartee raajootaati malee garee ergama jechuun malaayikuma ergamoota ergata nabiyyoota ergata waaqayyoon akkasii waan jedhe bara ammaan naafite waliin dinne bara. Ergamoota sitti gad dhufee dura simataa miti. Waan jedhe immoo waan irra wal dhabuu jiru naafite irra walii galuu qabnu takka mata dureen wangeelichaa tokko jedhu waa'ee kadhannaa barsiisuu isaa jedhe Yesuus akka itti barsiise jedhe kadhannaa na kadhadhaan jenne abbaa duwwaa kadhadhaa jedhe dhugamoo soba. Yesuus Kiristoos yoo kadhattan anaa miti abbaa kadhadhaa jedheemi. Hin fudhatamu hin fudhattu. Kadhatamuu kan qabu abbaadha garuu kallattii garuu san teedhii si goobasi aboo kara feeten dhaqi beeke Yesuus haa dhufee si barsiisu namni tokko digrii yoo si barsiisu akka ati digrii itti fudhattu karaa ittiin fudhattu si godha malee deemtee kan hojii hojjetu si inni si wajjin hojjetu. Yesuus Kiristoos karaa si barsiise karaa akkana kadhadhaa abalu kadhadhaa jedhee si barsiise fixate inni waan takka walitti qabdan siif Yesuus Kiristoos abbaa kadhadhaa jedhe moo ana kadhadhaa jedhe. Kan cubbuu nu dhiisi jedha Yesuus kadhadhaa jedhe moo cubbuu nu dhiisi jedha abbaa kadhadhaa jedhe. Kanaafuu cubbuu walumaa galanii nu dhiisu kaa. Wal mari'atanii. Ajaa'iba Allah. Suuraa akka gartee obbo federaalaa fi gartee naannoo kutaa Oromiyaa maali kana jechuun ittis ifufa dhaggeeffadhu. Parlamaa fi dubbiin gartee obbo Shimallisii fi Dr. Abiyyuu mataatee obbo hayyoo wayyoo.